Abbichuu nama taphaa seetanii duriyyeen asii achi utaaltan keessaaf alaa hattuun abbootii qabeenyaa ofiin jettanii fi hangoo qabdanii fi keessaaf ala jirtan boolla qotattanii jechuudha. Kun teeroristiidhaan anti corruption warra corrupt gartee mallaqa karaa diinagdeetiin karaa gartee teekinooloojii haala hedduun dalagamaa jira. Biyyoon adda namoonni sadii karaa elektiriikaatiin hidhaman nam sadii to'ataman dhooree elektiriikaa irratti dalagan ifaa irratti jechuudha. Hogganoonni olaanoon sadii warroonni kunniin warra alaa waliin dalagan tapha dalagamaa seetaniis yakki guddaan uummata mootummaa irra kaasuuf sadarkaa achi keessa shakki taatama. Warri karaa elektiriikaa yookaan ifaatiin biyyattii tana dararuudhaan ifa uummata irra dhaamsuu dabarsee namoota biraatii kennu haala adda addaa karaa hundaan mootummaa kana irratti dalagamaa ture jechuudha. Garuu tokkollee bahuu hin deemu. Naa qabadhaa ta'a. Soo kanaaf kun kana gama kaaniin mardoo tokkotti isinii himna kaadha. Shaneef faannoof kaafaa'uun mardoon jirtu Asiyaas Afawarqii mootummaa Itoophiyaa akka hin dandeenye ifan lafa kaa'ee jira. Asiyaas Afawarqii karaa lolaatiin abbichuu akka hin dandeenyee fi sababni allolamuu deemuun waraanni hadhan qabu manguddoodhaa waraan Itoophiyaa warra loluu hin dandeenye ka jedhe lafa kaa'ee jira. Kanaaf wal qabatee hireen isaaniif warroonni hogganoonni isaa akkasuma namoonni isa waliin jiran lafa kaa'atan asabiin yookaan ammoo galaana diimaa Itoophiyaan barbaaddu kana Suud Arabiyaatti kennuudhaan waan kana keessaa yoo luxubanneen alatti lolayyoo seennu ta'u taate nuuf Itoophiyaan hadha waliin ginnu. Nuu miti warroonni humna qaban teeknooloojii harkaa qaban biyyoonni Afrikaa Itoophiyaa danda'an akka hin jirre Gibsi maaliifi waan Gibsitti jirtu argaa waan jiraniif guutumatti garas gargar kanaan wal qabatee jechuudha. Affeerraa bin Salmaan Abdulaziziin namticha gartee ka nuusicha adda Saudi Arabiyaa bulchuun affeerraa isaatiin filaayitiin dheertuu yookaan ammoo laftii yeroo hagammatti Asiyaas Afawarqii deeme isiidhaa Saudi Arabiyaa seenee jira jechuudha. Kanaaf wal qabatee mardoon takka jala dhufte yoo inni illee gartee nuti ammaachi waraana Itoophiyaan dandeenyu waraanni nu hadha qabnu manguddoodhaa. Itoophiyaan humna haaraa ijaarrattee teeknooloojii waa maraa deemaa jirti uummata keenya balleessuun barbaannu lola hin dandeenye seennee akka kaleessaa jedhanii deemanillee Saudi Arabiyaan faati biyyoonni Arabaa akka jirtutti jechuudha. Haga keessaayyuu Ameerikaan jecha mardoo balaa takka warra ammoonni faannoon akka jirtu galaa jirtiitti gad dhufna. Faannoon karaa mootummaa naannoo isaaniitiin waliin haasuftee galaa jirtu mootummaan Ameerikaadhaa tokko Itoophiyaadhaaf Eertiraan akka waliin lolle kanaa dura dhaabbadhaa kan jedhuun Tiraamp irratti dalagalle jedhee gad dhufe jechuudha. Inni kun mootummaa Gibsii gartee akka nama qilee irraa badeeti qilee irraa dabarse jechuudha. Walumaa galatti daan taphni fiilmiin dalagamaa ture duuba dhaabbatanii Itoophiyaaf Eertiraa lolatti oofuuf deeman achi gubbaan. Fayyaalessa keenya akka gartee birrii doolaraa gartee warra raashinaa safaraniif baandaaf girrisaa raashinaa karaa akkuma isiniin jenne kana Gibsi safartuuf jechuudha. Warroota kanneen akkasitti bishaan obaasanii jechuudha. Mootummaan Ameerikaadhaa kanaan wal qabatee Itoophiyaan akka gaara bahara diimaatitti deemtu asiin dura isinii tumdee jirra. Biyyoonni akka Faransaay, Ameerikaan, Israa'eel akkasuma Xaaliyaan, Chaayinaan, Raashiyaan biyyoonni gurguddoon Itoophiyaa wajjin dhaabbachuun Itoophiyaan biyya yeroo ammatti barbaachistu galaana diimaa gubbaatti bahuu qabdi. Waan dandeenyu cinaa dhaabbanne mooraa waraanaa bahara irraa qabaachuu qabdi. Kan jedhu gubbaan walii galamee Itoophiyaan gartee yeroo isiin hin barbaanneen durattu akka gara bahara diimaa baatuu fi biyyoonni kunneen dalagaa jiranii jechuudha gurratti isin calawu. Gibsi yeroo ammatti yeroo kana dhageettu biyyoonni duraan abdatan Arab Emirates duraanuu Itoophiyaa wajjin jirti. Suud Arabiyaan faati. Suud Arabiyaan Eertiraa wajjin turanii araara jidduutti buusuuf fiigaa turanii. Qatar faati. Biyyoonni duraan Gibsi fa wajjin turan warroonni Arab Liigii jiran guutuun isaaniitu yeroo mata kan marshii duubaatti galchanii abbaa dhoqqee kee dhiite dhalii biraa lixanii jechuudha. Eenyuun Gibsi. Kanaaf mootummaan Gibsi illee akkuma isin hadhaa garduun keessan argitanitti Gibsi illee akka Itoophiyaa wajjin loluu hin dandeenye. Lolli kun yoo Gibsi kaseentu taate dhoqqee keessatti akka dhiittu ifatti Gibsi illee hayyoonni isaaniitiif warri mootummaadhaa lafa kaa'aa jiran jechuudha. Kana jechuun Itoophiyaa namni tuqe tokkollee abbichuun een akka yeella'uun barakaa warri jedhu sani anchi la'uu hin dandeenyu abbaa achumatti abbichuu wajjin. Itoophiyaa yeroo ammatti Ameerikaa Afrikaati yookaan ammoo biyya yeroo ammatti gartee namni tuquu deemee osoo hin tuqinuu dhabamu. Itoophiyaan kalee beelaan beekamtu, lolaan beekamtuu fi hiyyummaan beekamtu hadhaa hiyyummaallee muxurqattee keessaa ol baate jechuudha. Maaliif teeknooloojiin taphachaa jirti hadhaa yaa'iidhaan.
ni bada osoo akkas ta'a jedhaniin Itoophiyaan hadha sadarkaa baduu miti biyyoonni guddatan hiriira seenanii si wajjin jirra jedhaniin geette jechuudha. Gifa waan dalagu jirtu gaariirra jirtaa jabaadhu jedhaniin. Keessaayyuu Ameerikaa suppaar paawer warri biyya kana biyya addunyaa tanaa bulchitu Ameerikaadha jechuudha. Wanni Ameerikaan jedhanii ta'a wanni Ameerikaan hin jenne tokkollee hin ta'u. So yeroo ammatti mootummaan Ameerikaadhaa White House yookaan ammoo manni adiin dhaabbichuu wajjin dhaabbachuu jira jechuudha. Kanaaf gaafa duraallee isinitti himaa turre. Gaafa Afrikaa Ameerikaan waamanii affeeran walgahii achitti isaanii godhanii fi addatti baasanii dhaabbichuu eerpoortii mootummoonni Ameerikaa qofti irratti bu'anii ispeeshaal simannaa addaa dhaabbichuuf inni godhaniif karaa inni deemu argaa jiran jechuudha. Tiraampi namaan quunne dhaabbichuu quunne. Nama an dinqisiifadhu yeroo ammaa keessatti nama hin kijibu nama giriin leegasii namoonni meeqa dadhabanu jettiiki nama akka mootummoota kaawwai dhagaa bu'uuraa kan osoo hin taane ijaaree jijjiiru marshi qayyaaree dheen jechuudha. Isin galee soo kanaaf warri lafa dhiittan Gibsi wajjin akkuma gartee TPLF siidaa isii dhaabbichuun dhaabee siidaa isin dhaabuu deeman jechuudha. Gibsi amma garri isiin garagaltee wanni isiin takka dubbatu tokko illee hin jiru. Karaa Suudaanii yaalaa turte hin danda'amnee fi karaa Somaaliitiin yaaltee turte hin danda'amnee fi karaa Jibuutiitiin yaaltee turte hin danda'amnee fi Arab Liigiidhaan yaaltee turte hin danda'amnee fi addunyaa maqaa bishaan abbaayaatiin an murteessuu qaba irratti an hoogganuu qaba ka jettuuni mirgiyya dhiibbamee uuu baduu kiyyaa maal ka jedhu olii gadi fiidde tokkollee hin dandeenye jechuudha. Waa danda'uu miti guyyaa takka pooyintii takka lafa kaa'uu hin dandeenye pooyintii haga qalamni yeroo ati waraqaan tutte pooyintii lafa kaa'ee bira dabru tuquu hin dandeenye jechuudha. Kasaaraa seente mala isaatu. Ol fiiddeni dhaadattee kaan jettee uu jettee wanna takkallee godhuu dadhabde. Maaliif namni leencaa foo jiru hin taphatu leencaan. Leenca akka itti dheettee jalaa baatu dheessitee itti jalaa baatu irratti yaadda malee itti deemee nyaattaman jettu jechuudha. Si nyaata leenci. Yoo ati meeshaa guddaa feete harkaa qabaatte eesaa dhooftee kamadaa illee dhufee sirratti du'aa jechuudha. Kanaaf mootummaan Gibxii namni inni of duratti arguu jiru eenyu dhaabbichuudha jechuudha. Leencaa ilma abbaa gadaa Oromticha. Kanaafuu walumaa galatti warri karaa kanaan lafa dhiitaa baatanii fonna gootan kasaaraan teessanii kasaaraa gara hin jenne ta'ee jechuudha. Kan biraa kanaan wal qabatee ammallee mardoo takka TPLF gasseera. TPLF mardoo isiin takka argira gadhiyoo kanaa lafa dhiittu kasaaraan itti dhufte jirti. Innillee mootummaa Itoophiyaa kun mootummaa ajaa'ibaatii osoo isaan lafa dhiiftanii dhaabni Geetaachoo Raddaadhaa haarawaa dhaabanii beeytanii dhaaba dhiyoo kana dhaabbate. Dhaabni Geetaachoodhaa boordii filmaataa keessatti galmaa'u yeroo hayyamamuuf TPLF ammoo dhagaan siidaan akka irra dhaabbatuutti itti murtaa'ee jechuudha. Kanaaf dhaabni haarofni kuni kan gartee Gabratsiyoon Faati Geetaachoo Raddaa Faati dhiifama. Geetaachoo Raddaa Faati Samart inni jedhaniin kun gara boordii filmaataa beekumtii argatee yeroo dhufutti TPLF Faati dhoqqee dhiitte jechuudha. Asiin mardoota Gabiraan Naagayaa Jawwee Shaabiyaa dhufaan hin jedhe asiyaasa furqii maxaal indeeti maxaal abbaa jenneen daboo qabaa inni warra isa gargaaru namoota daboo waammatee qabaa eenyufa TPLF takka jenneen badaabboo shanee lama jenneen badaabboo faannoo sadii jenneen badaabboo Suudaanii biyyoota gugurdoo kan akkanaa deettee haati gumaachaaf nama kumattee biyya gugurdaa akkanaa kana duuba jira abii eenyu waliin jiraan hin jedhe Itoophiyaan nama daboo waamattu hin qabdu yaa Rabbi nu salphisini. Amma kaamee waan jennuuni faannoo itti gadhuufnaa faannoon galuu jirti. Luqqaatee mucaan tokko osoo namne jechuudha. Shaneen kaleessaan jirtu suni ufii mataa olirraa guuraa jirtu osoo dhaabbichuun hin tuqin. Osoo raayyaa biyyaa mammagaalaan Itoophiyaa dhaqanii gartee akkuma warra kaawwan illee koshaa keessaan guurini tuun mataa olirraa guuruu jirti tajirte tuun gartee ufii yeroo itti dhaqan qawwee dhukaasuu dadhabdee jedhama. Maaliif qaada galtee uummata keessa yaatee goda galtee amma ganda keessa deemuu naaf akka durii bashannanuun durii sun hafee bara. Duuba jawwee waan jennuun wanni ati dhaadattuun Suudaanis ofiyyuu cabxe kunooti. Daaraa taatee akkasiin lafa dhooftee qoqqobbii bira kaa'amuu deema Suudaan qofaa miti. Warri Jeneraal Alburaan wajjin dhaabbate guutuun baraan taruu deema jechuudha. Biyyoonni Arabaallee warroonni gartee guyyaa takka warra san waliin dubbate Ameerikaan qoqqobbii irra guuruu deemti. Nama tokko irraa haga biyyatti.
Kabiraa kam ni kaa'e. TPLF kun oti Geetaachoo Faati dhukkee itti kaafteeti booddii filmaataa keessaa fan. Kanama kanaan booddiin filmaataaf guyyaan gartee tonna gaafni caamsaa guyyaa 24 jechuudha. Yookaan gimboota akka Itoophiyaatitti. Guratti isin calawu. Akka eenyu Dr. Milkeessaa jettaniini. Dr. Milkeessaa irraa dubbachuun barbaadu bara Dr. Milkeessaa yoo namni dubbatu hanna ajaa'iba. Milkeessaan lafa osoo gurguratu waliin qabanii as keessaa baqatee bahitu waa'ee siyaasaa dubbatee filmaanni maalii yoo ta'an Milkeessaadhaan dubbatu. Akkamitti Milkeessaan digirii argatee fi akkamitti Milkeessaan sadarkaa sana ol dhufeeyyuu as keessa filamee nu anaa gaafi. Akkanaa deettee ati gumaa taanuu qubatteedha. Warroonni mootummaa kana keessa ori'ee bahee guutuu isaan gaafii nattaan. Ibin Lammaa Magarsaa isin gartee namni as dhaabatee guyyaa kana dibbee ittiin dhabu. Waan an argadhe baradhe keessaa immoo beektan waan an arge keessaa. Oromoo waan nuun jedhan keessaa takkan arge hayyuuf nama beekaa jalan deemnu hin jaalannu. Narraa eegalee jechuudha. Waan hattuu qoshaashaa waan bututtuu wayii waan gartee takka waan hin jenne kana yoo gartee warri bishaan warra kaanii dhugee afaan warraa kana gaariitti dubbate namni keenya gartee rabbi sitti hin fidin. Ati sabboonaa ta'e Oromoo ta'e nama qulqullu kan hanne kan kijibne ta'e ajaa'adamsa addoon lafa kaayan. Saree jaalatanii jedhe. Sareellee saree guddifatan. Saree alaa guddifatan gartee tanan biraa guddisee balbala itti galtu sareellee. That is the point. Wallaahi garaara nyaattanii akka malee. Mee isinumaa warra achi bayaadha nu mormu kun mootummaa kana mormu nama sirnaa tokko jana fida ebalu jedhamee nama lafee qabu. Kaan achi bahee morkatee isin morkachiisaa jiru. Kaan achi bahee morkatee isin morkachiisaa jiru. Ka waa dalagee gartee isin nuun jettan mee fida. Araa kiiloo amma araa kiiloon jira yallan. Jiru bara nam tokko shanee qabadhu ebaluun qabadhu. Jawwee qabadhu lammaa qabadhu baqqee qabadhu ebaluu qabadhu lidatu ayyaaloo qabadhu Kiristaan Taaddalee qabadhu jinnii qabadhu ebaluun qabadhu marrookee qabadhu yalla hundinuu. Amma reenjarii yoo ati uffattee si argan bees rabbi sitti hin fidin. Sooshaal miidiyaan kun yoo dubbatu cufaa nuuf dubbatee qaata surree keessatti dhumate namni. Jawaariin hin garta asirra galchanii bara jawaariin amma yeroo silaa namni dubbatu wanni dalagamu jiru peejii isaa gubbaa dhaqee ilaaluu akka hin jiran guyyaa lamaan kana. Yallam maal dubbatee ta dubbateetti qaana'u jira. Sooshaal miidiyaa kana gubbaa si galchadheen gurraachi tulluu jaarraa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif konfidensii an qabu harkaa qabu maaliif siyaasaa beekna akka isaa guyyaa keessa Yuunivarsiitii Ameerikaa dhandhee iskoolashiippiidhaan achi dhandhee waan fuudhe. Siyaasaa keessa gartee keessa dhalannee keessa guddanne. Abboota nu gabroome saba keenya gabroomeeti keessa qancarre waan kana laal. Wiinaw ni beenna gara deemnu waan dhuf eenyuudhaan akka deemnu maal akka ta'u qajeeloo beeknaa jechuudha. Namoonni karaa osoo deeman gartee qalamaan waa barreessanii dhufanii waan nutti himuudhaaf uummata waa himuu deeman jechuudha. Mee dhiira isaan gabbayanii jecha takkaa barreessanii yallan jecha takka gabbayanii haa dubbatanii jiru. Amma wanni isaan godhuu qaban maali? Ijoollee gartee warroota tiktootara ijaaranii waa walii qocanii mallaqa irraa jalaa guuran kana gartee caasaa ijaaranii dhufuu jirraa shanee qawwee bitaa. Jawaar kiraa manaan qabu kafalaa agartee rakkataa dhibboo rakkate miilee sadi guuranii miilee takka jawaarii ergan ni beekna bara guutuu isaatu. Wama sanaa qocatanii sunillee amma guyyaa irraa hiikamti inshaallah rabbi biraa taatu. Yoo warri feemas isin jettan kun addatti hafee gartee akka nama mana bubbeen irraa diiddee laastii gartee waaroo ittanii naannoo Booranaa fa'aa waaroo jedhanii yookaan gartee mana dasee ka bubbeen guurte isaan hin ta'e naal cagarsaa ta'a. Hattuu walachisiistuu fi saba keenya irra duulanii uummata keenya qalchiisan. Garee ijaaranii keessaaf ala TikTokiif gartee Facebook gubbatti sa'a 24 dalagan guutuun isaaniitu awwaara bubbeen fuute taati jechuudha. Kanaaf inshaallah sa'aatii teessa isin jalaa fi xuufoonni silaa dheertuudha. Tuntaraa jechuudha. Kan biraa immoo Gibsiin ammallee balaa takka itti gale. Ta'a lakkaan tuqinaa Itoophiyaa jenneen. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam Ardul Abasha Itoophiyaa irratti yoo isin lolte malee lolinaa dheen. Kolkollee shaamiin biroodha. Namni gadiin Itoophiyaa gaafa lola Xaaliyaan illee injifannee noo Itoophiyaan du'aa Nabi Rabbi qabdi alayhi salaatu wassalaam. Namni Itoophiyaa tuqe dachiitan maaliif jecha gartee filatamaan Rabbi file Nabi Rabbi sallallahu alayhi wasallam jedhe san qabdiin tuqina Ardul Abashaa milkooftani maali yoo isin lolte malee lolina hardi yookaan ammoo lola irratti hin dhaabinaan jenne
salphinni warra Itoophiyaa tuqee guutuun salphina diqqeennaadha. Kalee wanni Itoophiyaan cabxee barakasi miskiina taatee maali beektaa mujriima itti ol ga'e bulchaa mujriima waraanni wanni wal ga'e guutuu mujriima ijaaramee ol ga'e. Adda abbaan malaa namni haqaa ilmi abbaa Jifaar ilmi jeneraal Taaddasaa Birruu ilmi jeneraal Waaqoo guutuu ilmi Sooressa Jaarraa abbaa Gadaatu dhufe. Oromtichi qulqulluun kashiran qabnu gad dhufee adila jaalata ka rabbiin gartee mootummaa adila ka filu rabbiin mootummaa rabbi fila ilma namaati. Sinigalee mootummaa kafiilu kaaliqu samaawaatu ardi ilmi namaa gubbaa buufna dheela fadhiita yoo mujriima taate ni buufta yoo mootummaan sun mujriima ta'e ni buufta mootummaa adila rabbiin ni tumsaaf. Gibsii fi Eertiraa rabboon kaase Gibsii lammiilee Eertiraadhaa laqqamuu jirti qocuu jirti. Lammii Eertiraadhaa qocuu jirti. Maaliif homaan dalanne hojii kan hojii itti kenname akka gaariitti hin dalanne ta Itoophiyaa dalaguu jirti. Ta Itoophiyaa ta Gibsi keessa jirtu akka gaarii dalaguu jirti. Dabballeen gartee ka Jawaar ijaaree jettaa ka Marroon ijaaree jettaa ka Kiristaan Taaddalee ijaaree jettaa abbaan fedhee haa ijaaruu dalaguu jirti. Ta Gibsi ta Eertiraa ammoo eekaa Eertiraa balaa itti dhufuu jira. Lammii Eertiraadhaa bakka jiran hundattuu balaa itti dhufuu jiraami nama 150 ol gartee galchitee jechuudha. Gibsi kaawwan guurtee manidhaa keessatti qorachaa jirti. Eertiraa sareelleen isaa nyaatti inni illee ofii nyaata namni illee isa nyaata. Iisuu gara maraa itti ammaattee fadha wal nyaatti garii wal haa nyaattu jedhu tokkumaan jenne barbalaa itti bu'ee gara hundaa ol gargaltee wal nyaachuu jirti. Suudaa ofii wal nyaachuu jirti yaadda. Eertiraaf Gibsi adda olii garagalte. Hasan Sheekh Mahammad Ori'aa dhaqee as fiigaa dhaqee achi fiigaa diidattan Ijipti akkas. Eertiraadhaa fi Gibsi kaa olii hidhattee asii achi Ori'aa turte. Shanee maal kanneen fa'aa godhu jechuudha. Kanaaf kun faannoo faannoon Goondarii Tawolloo hogganoota isaanii jechuudha. Laala akka gaafa sanyiin fagalee beektan hogganoota isaanii fakkeenyaaf hogganaa Walloo tokko jechuudha. Iyyaasuu Abarraa Abarraan kun Oromoo fakkaata. Abarraan Amaaraa jedhama. Hidhattoota isaatiif hogganoota isa jala jiran guutuu waliin galee harka kennate jechuudha. Karaa nagayaatiin. Abbaa dhagaa lafa guute buutii lafa buute malli ka abbaati amma nafxanyoonni. Faannoon kaleessa Oromoo Madagaskaarii galchinaa. Jawwee yaa jawwee kiyya akkam jettame ammee gabbayii dubbadhu kaarraa amma faannoo kalee qabsaa'ota hin danda'anii injifattee dhuftee 4 kiiloo seentii gaafa seessabbaa keetii seentan hin jettan. Oromoo namni kun gara malee oofuu jira gaafa gartee faannoon dhufte yookaan shaneen dhufte yookaan shanee maaliimi PPLF dhufte eessa dhatti Oromoon hadha kunoo diinan isin bitaa jiranii waraanni ka Oromooti jeneraalli ka Oromooti muummichi ministeeraa Oromoo kantiibaan Oromoodhaan hin jettee mijawwe Amaaraaf Oromoo Amaaraaf Tigree balleessuu deemanii ana isin duuba jira gifuu etteemi hadha warra gifuu etteen gaffa eegalu jira amma himka abisi aanamoo lidatu ayyaaloo tennaa lidatu ayyaaloo etteemi lidatuun kan kee kasaare galte ijoolleen kun ogaluu jirti ati ka eedde waraana guddaa san ka Gibsi ijaarte ka nafxanyoonni biyyoota addunyaa keessa teettee ijaarte akkasitti gaara hunda charchii hunda leenjisanii qilee hunda akkas godhan Oromiyaa hunda keessa guuraa turtan baandaaf girrisaa kenna kana jalatti tiktookiidhaaf kaanii ijaartan sani meetiriyam yallee manni jirtu bara maqaatti hiiggatu Kaarsii keessa Shawaa Gujii Boorana keessa Baalee keessa gartee nafxanyaan guyyaa keessa nafxanyaan warri bishaan itti naxxanii gartee itti qaddastanii isin eegaanii dhufnaa jettaniini isaan kasaaran yaa jawwee kiyya faannoon tante akkana taate kunoo galuu jirti nama kunoo beekama rabbi faannoo keessaa Iyyaasuu Abarraa faati waraana isaa qabatanii gartee girnoo fi qawwee meeqa erkisanii galaa jiran jechuudha. Ta Gondar ta Gojjam gartee no Minilik Brigade fi Jawaar Brigade faati galaa jirti. Yawee Brigade keellee gale. Rabbi kana nama dikkeessin rabbi nama salphisin. Osoo afaan ofii qabatee namni sun namni kabajaa qabu namni meeqa jaalatu namni meeqa isaaf jecha gartee nu qalu yaa'u sun woma kana lakkii dhiisa abboo waan hin dandeenye waan hin goone Oromoo mabadduu tana tama tuffattu tana sii wayya Oromoo kana gartee as deebii faarsi jennee ni dadhabne.
mootummoonni dabre tokkollee akkasii miti. Ana beeka jedhee osoo xirreq jedhuu fi waan dhibba takka diida kana gannaqu bakkisuuf bakti jallisuuf dhalti bara saree dhaltee diddee jenneetti mammaanna siin itti man hin didaa irkisan ni jigaa mala guchuma luffichaa jedhan. Too yaa waattam siyaasaa ni beekna dhiisennee ni salphattaa hin xiqqaatta. Nama guddaati nama jabaa. Siyalee akkatti jabaattee jabaadhu akkatti nama guddaa taate hiree sii kenne kanatti fayyadamii jenneen Jawaar Mohammad warra waan birii mugamu jenneen bara dhiisi abbaa taa'i waan hin beekne hin cambini. Nurraa bari as deebii siyaasaa gara biyyi deemtu diinni eenyu firri eenyu hinjifataa. Bar wanni gartee waan ati yuunivarsiitii dhattee barattuu yaalli amma deemu kun bara beekumsi kuni muuxannoo keessatti hirmaattee waan takka beeku. Eenyummaa namaa adda baastee beeku akkanumaan dhiibee nam tokko zabanni sun dabree jira. Akka zabana gaafa lijiyyaa sufaa osoo ta'e nyaatan qaataaf bichoo. Adda zabanni zabana teekinooloojii wal quba qabna abbaa kiyya. Yeroo gartee isin shirachii daladdana sii kaafnee shira dalagaa jirti hattuun kun achi jennee isin saaxilla. Kaleessa gartee takka takkaan gaaraan magaalaa nu nyaachaa baatan haadha alhamdulillahi rabbil alamin namni biyya bulchu Oromoo hadha. Namni nu dhabamsiisu afaan nu qabu namni nu ukkaamsu gartee tikni kenna waraanni kenna. Bulchaan nu alhamdulillah waan feene bakka feene dhaabbannee dubbanna. Akka kaleessan mataa bakka gola nurraa guuruu hin dandeettan kanaaf dhiisaa isin hin jenne too waan hin dandeenye diina nurratti hin faarsina. Haceen bar hattaas maqaa isaa eebar Jawaar akka Mustafaa kana sikkaan beektaa inni hattaa Jawaar Mohammad yoo ta'e mana gumaa dhaqe nama gumaati jedhe diina jawween barakate maqaa isaa ni beeka karaa deemtu argu jiraa mucaan seenaan isaa yaadatu. Haceen bar maqaa isaa eebar hattaa Jawaar yoo achi dhaqe nama gumaati jedhe garte. Namni mana gumaa dhaqe hunduu diina Oromooti jedhe. Ati dhattee numa bar faannoo taate faannoo dambanyaa faannoo qabsaa'otaa maanni chilaachawaan eenyu jara kana danda'a. Oromoon salphachuu deemti Oromoo eeggadha diina isin bitaa jira Abiy Ahmed Ali nuun jedhe bar. Maaliif faannoo dhufa bulu gartee gaafa warri dhufe kalee harkaa farmaan muree amma sanyitee na duguugan kaakuma jarreette san heerri jara akkasii dhaaba. Oromoo Madagaskaarii galchinaa Musliima Makkatti galchinaa nuun jedhe heerri jara akkasii bar. Araa kiiloo yoo seetan jechuudha. Jawween kana Oromoo loluu hin dandeettu, siyaasaan hin dandeettu, dippiloomaasii dalaguu hin dandeettu. Akaaboorri boruun dhufaa Islaamni Makkatti gallaa. Eekan Oromoollee akkatti gara adda nu muranii kaan hin beeknu araa kulli haali kun Makka galaa kun Madagaskaarii nu deebisan qurxummii bishaanitti jechuudha. Wanni siyaasaan gartee wannaa miti. Waan ati gartee walii qammamtee saayinsiidhaan daladduu miti. Tokkoffaa sinii mee dhagaa warri waa deeggartan. Biyya gabroomte takka bulchuufillee gabrummaa jalaa baasuufillee yeroo isii bilisoomsite bulchuuf yeroo jalqabaasan heera jijjiirtee waa mara godhuuf kutaa laakkaa'uun nama barbaachisu. Jagnummaa. Heeroo goone jagna beektu heeroo jagna ta'uu si feesa jechuudha. Tokkoffaa haga feete barumsa yoo qabaatte namni barate sensitiifi bakka tuqantu jira yoo tachi tutte namni barate lixa waan sanniisee abbaa kiyya achumatti. Nama kutaa laakkee bar bishaan yoo ati bishaan kun nama ajjeesattee ni gosa. Bishaan kun qullu koddaa keessa kun bishaan kun rakkoo qaba nama ajjeesanii osoo wanni feete buute yoo akkam guddate duddee yoo garsiisne malee dhugu. Jagnao du'a harka qabatee deemu gaa'in. Si jammar akka itti du'anii maal kana kaalkuleet iskuulan namni barsiisee XY jedhee namni barsiifne. Daffaarii naa ciismaa hojjetanii namni aaraa fi jagni bakka bahuun zinda boode jessee la deemta gartee. Soo kanaaf jagna feesa jagna. Ka gartee birriin hin jiru waraanni hin jiru namni nakkaa'aa jira biyya tam waliin olii galaa osoo inni dhama'ee lafa badu tokkochi gurra qabatee kabalaa ciutti godhee jazba maal asii jirtu biyya akkasii walii galii deeme akkas godhiiti gartee aangoo tantee qabadhu araa kiiloo tantee gubbaa ta'e namsi dubbate mataa keessa dhayyanii. Dhugaa naan jette dheeraa xiqqoo qabuun kaan qabee kaan ni ajjeesaa kaan maal biyya takka dhaqee birrii irraa fudhata. Waslaataa ammaatiin olii galsee oofaa jedheen gartee ajjeese baduun dhawu mataa kanallee qabu. Gaaf kaan maal taadhamtichi warruma birrii itti kenneef nama ajjeesedheen kanatu mootummaan kun dikteetara jedhee uummata itti kaasa. Yoo inni cinqame mallee ayyee nafa laadha biyyeen na nyaatte bakka seenuu hin qabu akkana godhe mallee qileerra oofaadha diban. Hagasii qabeenya keessaa hatan laal dahaboo qabaate gaazoo qabaate biyyi sun. Dayyuus akkasitti lun fi kutaa laakkaa'ee onneen qabu. Jagna yoo ta'e ni dhufa abbaa ni ilaala dahabni achiraa gaazni achiraa kun achiraa namni humni nama kiyyaa haganaa qabeenya qabaa yeroodhaaf akkana godha yeroo jedhe dhaabbatee ilaala yoo taabbaatu daaba kan akkam godhee baasaa jedha malee inni waan namni itti mukanaa fi qawwee itti fudhatan kan akka abbichuu kana jechuudha.
Dhaga Oromoo warri na jala jirtan. Nama haga mootum abbaa feetan hayyuu feetan gaafadha. Mootummoota Itoophiyaa keessa jedhamee aan Afrikaan illee silaas hin jira. Namni akka Dr. Abiy Ahmad qoran baatame tokko illee jiru. Tokko. Barsaba isaatu itti ka'e. Osoo lammiitii jedhu Oromoo itti kaate bara wallahi subhanallah. Sabni isaa ka isa waliin dhaabbatu itti ka'e tokkoffaa toonni kanarra hamaan hin jiru. Een waliin dhaabbatanii. Akka ambaachi dhaqee an Amaara yookaan Tigiree hin jenne saba wayinii manne gartee kaan biyya yaa'u. Ganama dhufee an Oromoodhaan jennere. Oromoon biyya bulchitu ni jirti jedhe keenya fayyaalessi gayyaa'e. Bargarii warra akkasii dura bara nu gabraami maa ayyoon gabra nuun hin jenne milni killee harka nu muree harma nu muree baluu akkas nu gareelee akkas nu ga'e akka Oromoon maa biyya bulchuu hin dandeettu jenne ebalu nu beenu kanamu gurbama kanamu. Haguma sanuu kaa bakki jedhan maali beektaa xiqqoo isii warra bishaan warraa dhugee amantiillee kan warraa fudhate kana yoo ta'e xiqqoo beessi go'aadhan. Ati xiqqooma maatii musliimaan tuqanne xiqqooma isii. Kanaaf bar musliima wajjin jiraatan jenne abbaa kiyyaan goota Itoophiyaa keessa dhufa yoo jette wallaahi namni sirra dogongoraan tokko illee hin jiru. Ka irraa gadiin namaa maal beektan Itoophiyaa keessatti musliima irra gadiin namaa namni waa takka hin beekne namni biyya hin qabne namni mirga hin qabne irraa oliin namaa Itoophiyaa keessatti eenyu. Ani ortodoksii jedhee qoma ziggoodha hatta peenteen protestaantii waaqeffatan bakka hin qabu. Ani ortodoksii hin qoma geenyu godheedha. Gola olma godhee deemtaa sii galee. Hadda illee warra akkas jira bar hattuun Oromiyaa kana keessa lafa dhiphiseef waajjira hunda keessatti hannaaf shanee faannoof kan waliin dalagu bar kana tokko isaa waliin laakkatan. Faannoof shaneen kaayoon isiin deemtuun Itoophiyaa afaan tokko amantii tokkooti. Ijoolleen ta'e namiskiin yaatee achitti ani qabsaa Oromoo jettee achi sareen isii nyaatti. Abbaa kiyyaan waggaa yoo xiqqaate abboota keenya waliin waggaa 55 olii sareen itti nu nyaatte adda bilisummaa Oromoo keessatti. Gaafa jira soorsa jaarraa abbaa gadara bijjeena tana qadee surraa fuudhan maaliif galte amantii galte adda bilisummaa Oromoo. Min taamata allee asirti daawwatu faati mee gabbaateen amoor mitu dhiiraa jira. Hadda wanni Jawaar fa'aa qinqinfatee eegee lafa rigee akkanatti nu dura dhaabbatu waan biraatiif wanni isa waggaa janna barsan jedhee charchitti nagalchanii mishiinitti guyyaa san bishaan ittiin qicanii islaamni nama akka hin ta'in dayyuus akka ta'e namni keenya garii jira bar fayyaalis osoo argu amma namni Abiy Ahmad Ali amma nama keenya garii nama Ahmad jedhu kana bar addunyaan eerpoortii maqaan kee Ahmad yoo ta'e bar sa'a lama sadii dhaabbatanaa biraa simsanii Ahmad maqaa ta'uu qofa addunyaatti bar biyya feete rek Ahmad maqaan kee hin taane maqaa nabi rabbii kaale salaatu wassalaam maqaa sodaatamu. Addunyaa Itoophiyaan dachii kiristaanaa jedhanii waggaa 150 itti iyyan eenyuuf Abiy Ahmad Ali muumicha ministeera Itoophiyaa yoo jedhanii kolkollee jaanshaamini biroo. Amma Jawaarii kalee charchiin barsiifatee eegasii mallas iskoolarshipii ergatee eegasii Ameerikaa dhaqee keessin gartan san gimboo sabaatiif innaat paartiidhaaf lidatu ayyaaloo fa'uunna aana jedhuuf warra aktiivistii ture ka akka tasaa mucucaatee mooraa Oromoo keessa lafa dha'e Jawaar akka tasaa mucucaatee barii yakka dalagee uummanni musliimaa waamee beektachi maaloo tuqee abashoonni ariitee mucucaatee qabsoo Oromoo keessa lafa dha'e Jawaar Mahammad. Kana yuuz godhe dhaabbichuun leencicha Oromoodha akkuma nafxanyoonni yuuz goote dhaabbichuullee yuuz jechuun itti fayyadame. Itti erganii akkana goona dalagi jedhanii kiyya jedhee numaa gabbayeen saalfatu daalachi. Anatu gurmeessee OMN natu ijaaree qeerroo natu gurmeessee jedhe gabbayee akkamitti yoo meessatti waatettee nama mee gaafadha warri Jawaar bira jirtan haa akkana ijaaree akkana yaada akkana naa dhufe haa jedhu OMN fa'allee namni ijaaree Mahammad Adamoo fa'a Profeesar Abbaas fa'a jechuudha abboonni miidiyaallee dhaaban. Yaada kanallee attaa ka fidan ka burqisiisan ragaa wajjin waan hunda isinitti himna jechuudha waan namchi kana dullum maali beektu annama jibbu keessaa wallaahi abbaan fete waan fete naan jedhe nama dhara kana uftuulee ijoollee durrii magaalaa guddanne bannullee abbaa shaashamannee mulqii gartee hattuun Itoophiyaatti namtu bara keessatti guddanne abbaa bakki nu bishaan irraan dhandhamin hin jirtu ijoolleen magaalaa
tayoo ati ija badduu laalte surree alba'aa fi hidduutu yeroo ati xiqqoo ija si argatte gartee ol si kortii bara. Namoota barandatti saambusaa nyaachaa guddatan as fiddanii sirna nutti hin godhina dhaaba waan garii waan nu gubee dubbatu jira Mustafaan. Qabsaa'ota keenya kaleessa adda bilisummaa Oromoo haga Jawaarii namni jibbu bara nafxanyaan hin jibbitu adda bilisummaa Oromoo haga Jawaarii jibbu. Abboota keenya qabsaa'ota kaleessa bara ifa bahee miidiyaa irratti miidiyaa jaarmaa irratti gaafatamee jira. Kamitti miidiyaa isarratti gaafatamee jira Jawaar. Yeroo laamu sadii gaafatan abdii fiitee gaafatee jira. Eenyu mucaanonni naa kun kaarsii eenyu maqaa samaa bina kutu gaafatanii jira. Ati maaliif adda bilisummaa Oromoo jibbita jedhamee jechuudha. Haadha qabsaayaadha. Namni kaayoo kalee jagna kalee dhiirota kalee mee jaarraa abbaa gadaatii fi Jeneraal Waaqoo guutuu maqaa dhawu Jawaar Maamad fidameenatti akka tasaa yeroo arsiisuu barbaade bargeessuu barbaade gootuuwwan keenyadha. Yoo kana suma deebi'ee warri biraa maqaa waamaa oola guyyaa kana guutuu maa walitti qaqqabanii waaman eessa amantii fedhaa qabaatu Jawaar akkam jedhee achi dhaabbatee soorisa jaarraa abbaa gadaatii fi Jeneraal Waaqoo guutuufa maqaa dhaya. Hajadam Saaddoof warroota kana maqaa dhaya maaliif? Ni beekan addunyaan tun kaleessa bar nu rabbi amane kana akkatti ilaalaa turan alhamdulillah rabbiin jazaa oolcheen bulchu addunyaan nu hubattee ummanni addunyaa musliimi teerestii ta'uu dhabu nama barate ummata inumaa seenaa addunyaa kana keessatti dalate ilaa kosadha addunyaatti fayyadamtu bar musliimaa ka boce tokko lamaa tadha keettu kan kaartaa biyya addunyaa tana gartee ka argate musliima yuunivarsiitii gartee enu namoonni adda warri yuunivarsiitii yeroo biyyoota suma mardoo isinitti maaqa warri yuunivarsiitii quraana barkamtaa gubbaatti kaatu beektaa akkasani. Wanna tamma gartee guyyaa eebbaa ijoolleen as gubbaa kaattee yuunivarsiitii kolleejjii yookaan digirii dippiloomaa ittiin argattu kaabbaan kun ka'e nuti. Eenyu kan argate yuunivarsiitii jechuun digirii jechuun dippiloomaa jechuun eenyu beektan Morookoodha musliima. Haatuma maqaaleen kaabinaa yuunivarsiitii namni meedikaala marfee nama waraanu qorsa namaa ajaju kiliinik handa ka dalageen. Direction sa'aatii adda itti fayyadamtu addunyaa harkatti hidhattee deemtuun kan hunda kan eenyu fide mee teeknooloojii namni amantii biraa qabu fide naa fidii kana jedhu kana guutuu awwaalanii kalee bar islaama ta'uu namni mataa qaqqabatee yaa'aa ture. Itoophiyaan addunyaa keessaa akkuma teeknooloojii waan hundaan duubatti turte haga akka isaan laalan bakka isaan ulaalti Itoophiyaan dhallee garte addunyaan bar bira kutte kunooti haadha kantiibaan New York Ameerikaa Mary America guddichi muslim kan nada inna UK namni London bulchuu adda maal muslim kolkolle ati ganda keessa deemi amantii nama qood amantii takka ol qabi takka qabi nama wii ol qabi tokko qabi kana wonni isin kasaarse dhagee Oromoo nagaari warra seentan dhiifamu horitti TikTok keessa jirtan. That means wanni nu hubachuu qabnu ijoollee teenya barsiisuu qabnu namni kamuu lammii biyya sanii yoo ta'e sittiziina biyya sanii yoo ta'e mirga dhibbatti qaba. Pheenxeen mirga dhibba qabdi. Protestaantiin dhibba qabdi. Waaqeffataan dhibba qaba. Ortodoksiin dhibba qabdi. Musliimni dhibba qaba. Barumsa ummanni musliimaa osoo mootummaan dabre except abbichuu malee islaamni akkam barate osoo hin baranne dhoorkan adda alhamdulillah rabbil alamin tooppii jirra barumsaan. Wallahi seenaa garii wanni dhaabbadhee dubbadhu maal beektanii hayyoota Itoophiyaa keessa baratan guuraniiti namni islaamaa nama 1000 foyi guurani namni islaamaa keessa hin jiru. Profeesaroonni maqaan Mahammad Abdallah musliimaa nama barate Itoophiyaan hin qabdu ani murteessan. Akas galatoomi ebidee origin yes Mahammad Adamooti yaa ijoollee magaalaa kiyyaa daabbaat warroonni OMN gadhaaban guutuun isaaniitu ni ari'aban Jawaarii ari'aban ijoollee abdii fi xeefaa nama barsiisaa zarkaa guddaa qabu mucaan sabboonummaa isaa qibla leewutaa deemuu ta'a Usmaan hukumeefa warra gartee urjii ta'anii waa hedduu dalagu ta'a Jawaar biraa isin jedhu yeroo ijoolleen xiqqoo isii afaan Oromoo bareedaa kana dubbatte inni nama lama arguu hin danda'u jawwee dhiifama naa godhi abbaa kiyya dubbiin jajjabdu waan biyyaati akkam goona bakka harka olirra qabnu dubbiin ummata Oromoo ummata Itoophiyaa dhamiileen